Oduu ijoo Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed warshaa simmintoo lammii guyyaatti kumtaala 150 oomishuu eebbisiisan. Hawaasni diyaasporaa hojiilee misoomaa naannoo Oromiyaa keessatti hirmaannaa irraa eeggamu gumaachuu qabaa jedhame. Mootummaan Ruwaandaa dhaabbilee garaagaraa waliin ta'uudhaan hojii kalaqaa irratti hojjetaa jiru magaalaa Kiigaalii giddugala innoveeshinii taasisaa jiraachuun himame. Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo irraa oduu guyyaa sa'aatii 6 waliin Antaadisa Tarrafatii nu hordofaa. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed warshaa simmintoo lammii guyyaatti kumtaala 100 fi 50 oomishuu eebbisiisan. Ministeerri muummee sirna eebbaa warshaa simmintoo lammii irratti haasaa taasisaniin bu'uuraalee misoomaa hedduu murteessoo ta'an saffisiisaa fi ga'umsaan xumuruun tajaajilaaf qaqqabsiisuun fakkeenya kan ta'u ibsanii jiru. Hojii ciccimoo akkanaa dhaloonni dhufu iyyummaa akka hin dhaalleef guddinaa fi badhaadhinaaf ce'umsa gaarii akka eeggatu kan agarsiisu ta'us dubbatanii jiru. በመጀመሪያ እጅግ ያማረ በሳይዙም በጣም ትልቅ የሆነ በጊዜውም በፍጥነት ተጠናቆ አገልግሎት መስጠት የጀመረውን የለሚ ሲሚንቶ ፋብሪካ ዛሬ ተጠናቆ ለማስጀመር የበቃችሁ ለዚህ ስራ የተጋችሁ በሙሉ እንኳን ደስ ያላችሁ እንኳን ደስ ያለን ማለት ፈልጋለሁ። jalqabarratti warshaa guddaa bareedaa ta'e haala kanaan xumurree ifatti hojii eegale kana hojii kana milkeessuuf kan tattaafatan hundi keessan baga gammaddan baga gammanne. Biyyoonni guddatanii fi guddataa jiran gidduu garaagarummaan jiru. Qabeenya kaleessa dhaalanii fi rakkoo fi idaa isaan kaleessa dhaalanidha. Biyyoonni guddatan qabeenya kuufatanii waan qabaniif rakkoo isaan mudatu salphaatti bira darbu. Dhaabbileen gaariin waan ijaaramaniifis biyya isaanii rakkoo mudatu salphaatti ce'u. Warri guddataa jiran kana kan hin qabne ammoo rakkoon isaaniis akkasuma. Kanaaf biyyoonni guddataa jiran pirojektii meeggaa akkasii hin hojjetan taanaan rakkoo kana keessaa ba'uu hin danda'ani. Nutis pirojektii guddaa ariitii kan qabuu fi qulqulluu ta'e hojjechaa jirra. Kan akkanaas hojjechuu itti fufna. Warshaan simmintoo lammii kunis kana kan guuttatedha. Pirojektoota indaastirii akka warshaa simmintoo lammii biyyattiitti yoo babal'isne carraa hojii fi guddina biyyaa saffisiisuu keessatti gahee olaanaa qaba kan jedhan Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed keessumaa oomisha sibiilaa xaa'oo indaastiriiwwan gurguddaa fi waraqaa qonnaa irratti ciminaatiin hojjetamuu akka qabus dhaamaniiru. ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ እንደ ኢትዮጵያ ያሉ ሀገራት ትላልቅ ስብራት ትላልቅ ችግሮች አሏቸውና መፍትሄዎቻችንም ትላልቅ መሆን አለባቸው። በመላው ዓለም የሚገኙ ገንዘብና ዕውቀት ያላቸው ኢትዮጵያውያን biyyoonni akka Itoophiyaa rakkoo gurguddaa qaban furmaata gurguddaatu isaan barbaachisa. Hojii gurguddaa akka kanaa hojjechuudhaan rakkoo biyyattii mootummaa qofti kan hiiku miti. Abbootiin qabeenyaa diyaaspooraa namni kamiyyuu hirmaachuu qaba. Kun ifatti imaammata keenya keessa taa'eera. Warri maallaqa qabdan koottaa biyya keessatti hojjedhaa. Warri maallaqa qabdan koottaa biyya keessatti hojjedhaa akka obbo Buzaayyootti. Koottaa dargaggoota hedduufis carraa hojii uumaa. Yeroon ni darba. Bakka jirtanii koottaatii biyya keessan misoomsaa. Warshaan simmintoo lammii galtee dhiyeessii hunda biyya keessaa kan guuttatudha. Warshaa sibiilaas xaa'oos Itoophiyaa keessatti hundeessinee biyyuma keessatti oomishuu osoo dandeenye warraaqsa indaastirii keenyaaf qooda olaanaa qaba. Warshaan kun dhiyeessii simmintoo hojii indaastirii keenya bira darbee jireenya lammiilee hedduus kan jijjiirudha. ዛሬ እንደ ለሚ ያሉ 10
15 ፋብሪካዎች በሁሉም የኢትዮጵያ ቀጠና ውስጥ ማስመረቅ ብንችል ወጣቶቻችን አዳዲስ ስራ አዳዲስ መስክ ተምረው ለሀገራቸው ልማት har'a warshaa akka simmintoo lammii kana kudha lama kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti osoo eebbisiifne dargaggoonni keenya damee hojii haaraa akkanaa keessatti osoo hirmaatanii Itoophiyaan yeroo gabaabaa keessatti gara badhaadhinaatti ceessuun tilmaamuun nama rakkisu. Itoophiyaa naannoo Amaaraa kan barbaachisu warshaa akka kanaati kan ga'umsa qabu qulqullinaa fi sadarkaa qabutu isiniif mala. Warshaan kun agarsiiftuu guddina biyyattiiti. Dhaabbileen dhuunfaa hojiilee investimentii wal fakkaataa irratti bobba'uun jireenya lammiilee hedduu fooyyessuu fi kabajaan akka jiraatan taasisuun akka danda'amus akeekanii jiru ministeerri muummee. በሲሚንቶ ፋብሪካ የጀመርነውን ንቅናቄ ይህ ሲሚንቶ ፋብሪካ አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ካሉ ፋብሪካዎች ተደምረው ከሚያመርቱት ግማሽ ገደማ ማምረት ይችላል። ሶሶቺ ወርሻ ሲሚንቶ ራ ኤገሌ ወርሻን ኩን ወለካ ወርሻሌ ኢትዮጵያ ኬስ ጅረኒ ኒ ኦሚሻ ከነከ ከና ለመውሶ ጀኔ ሃንገ ወርሻሌን ሁንዲ ኦሚሻን ኒ ኦሚሹ ጀቹዳ ከናፍ warshaan kun baay'ee guddaadha. Warshaalee sibiilaa 4-5 osoo ijaarre manneen jireenyaa ijaaruudhaaf bu'uuraalee misoomaa ijaaruudhaaf dameen dhuunfaa fi mootummaa akkanatti waliin hojjechuu qabu. Rakkoon Itoophiyaa akkanaan furama. Uummanni Itoophiyaas jijjiirama biyya kanaa keessatti qooda keenya akka baanu waamicha koon dabarsa. Waaqni Itoophiyaa fi uummata ishee haa eebbisu. Namoonni hojii kana akka galmaan ga'uuf qooda taphattan guddaa galatooma. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadder Taayyee Asqasillaasee barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutereez waliin mari'atan. Ministerichi yaa'ii dhaabbata mootummoota gamtoomanii 79ffaa Ameerikaa Niiwuyoork taa'amaa jiruun cinaatti barreessaa olaanaa dhaabbatichaa waliin mari'atanii jiru. Mariin isaanis dhimma tasgabbii gaanfa Afrikaa irratti kan xiyyeeffate ta'uun himameera. Naannichattis nageenya waaraa uumuudhaaf hojii hojjetamuu qaban irratti mari'achuu isaanii odeeffannoon ministeera dhimma alaa Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Haal wal fakkaatuun ministeerri dhimma alaa Ambaasaadder Taayyee Asqasillaasee Ingilizitti ministeera dhimmoota dippiloomaasii mirga namoomaa Afrikaa Lord Collins waliin marii taasisaniiru. Ambaasaadder Taayyeen haala yeroo gaanfa Afrikaa fi carraaqqii Itoophiyaa naannichatti nageenyi misoomnii fi tumsi diinagdee akka uumamu taasisaa jirtu ministerichaaf ibsanii jiru. Dhimmoota nageenyaan dabalatatti investimentii, teekinooloojii, daldalaa fi kalaqa irrattis walta'iinsaan hojjechuun akka barbaachisu eeraniiru. Gama kanaatiin Itoophiyaan Ingiliz irraatii muuxannoo qooddachuu akka barbaaddus eeraniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa miseensota daayispooraa kabaja ayyaana Irreechaaf gara biyyaa dhufan simachuu eegale. Waamicha mootummaan naannicha taasisee hordofee miseensonni daayispooraa ayyaana Irreechaa hora Finfinneef hora Arsadeef gara biyyaa galuu itti fufanii jiru. Simannicha irratti hawaasa daayispooraa kabaja ayyaanichaaf dhufan waliin magaalaa Finfinneetti mariin taasifamee jira. Waltajjicha irratti sadarkaa pirezidaantii ittaanaatti qindeessaan kilaastara hawaasummaa Saadaat Nashaa haasaa taasisaniin waltajjiin simannaa qophaa'e tokkummaan kan irratti calaqqeessame jedhachuun dubbatanii jiru. Qondaaltota mootummaa naannoo Oromiyaa waliinis walitti dhi'aachuun biyya isaanii akka misoomsaniif sagantaa qophaa'e ta'us eeranii jiru. Wajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti Daayiriktarri dhimma daayispooraa Oromiyaa Amiin Jundii yeroon biyyattiin lammiilee dhaloota lammaffaa itti barbaaddu amma waan ta'eef waamicha yeroo eeggatedha jedhan. Sitti argamuun keessan biyya keessaniif jaalala isin qabdan agarsiisaa. Anaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada. Dhufaatiin keessan kaarraa kuni yaamicha pirezidaantii kennaa qofa laaltanii fakkaatu. Qilleensa biyyaa, qilleensa ollaa, haala biyyi teenya keessa jirtu, eenyummaa keessan, biyyummaa keessan calanqisuuf ka dhuftan fakkaata malee ka dhugaa irreecha qofaa akka hin taanetti ana keessan na keessan mul'ata. Yeroo dhuftanii yeroo biyya teessaniif dhaabbattanii yeroo mootummaa kana wajjin ni jirrattan jiraattanii anaa dhufurra deebi'ee baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Sadarkaa pirezidaantii ittaanaatti qindeessaan kilaastara hawaasummaa Oromiyaa Saadaat Nashaa waamichi taasifamee tokkummaa Oromoo ittiin calaqqisiisuuf kan deeggaru ta'uu himanii ayyaana Irreechaan boodas daawwannaan garaagaraa akka qophaa'u dubbatanii jiru. Yaamichi ammaa kunis
gama tokkoon seenaa deebi'ee duudhaa deebi'ee waliin qooddachuu akka dandeenyu tokkummaa Oromootaa waliin argisiisuu akka dandeenyu kanarra darbee ayyaanni kun saba keenyarra darbee saboonni biraas qooda fudhataa waan jiraniif nullee qooda keenya keessatti ba'uu akka dandeenyu akeekuudhaaf agarsiisuudhaaf kan darbeedha. Kanarra darbee diyaaspooraan keenya biyya alaa jiru gama tokkoon ayyaana kana waliin irreeffataa duudhaa isaa waliin kabajaa yeroo dheeraadhaaf qe'ee irraa fagaate sadarkaa isiin itti misoomte akka arguu danda'u gochuudhaaf waamicha darbeedha. Kana keessatti ayyaanan boodatti daawwannaan adda addaa qophaa'ee jira. Sochootanii Oromiyaan maal akka fakkaattu Oromiyaa keessatti jijjiiramni dhufe maal akka ta'e jijjiiramni jennu jijjiirama miidiyaadhaan haasofnu jijjiirama akkanumaan ibsamu osoo hin taane jijjiirama qabatamaa akka ta'e lafarratti akka arguu dandeettan isarraa qooda akka fudhattan isarraa hubannoo ga'aa akka argattan barbaadama. Godina Wallagga Bahaatti bara kana lafa hektaara 800 irratti oomishni qonnaa garaagaraa oomishamaa jiraachuu waajjirri qonnaa godinichaa beeksisee jira. Godinichatti hojiilee misoomaa qonnaa aanaalee limmuu fi giddaa ayyaanaa qaamolee hawaasa garaagaraatiin daawwatamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godinichaa Saxxoota Shooma dhiyeessa. Aanaalee rakkoo nageenyaa fi buqqaatiin bal'aan keessa ture keessaa aanaalee giddaa ayyaanaa fi limmuun kan eeraman yommuu ta'u bara kana lammiileen buqqaan qe'ee isaaniitti deebi'uun fuula isaanii gara misoomatti deebisuun ni himama. Aanaalee kanneetti oomishni akka ruuzii, boqqolloo, salixaa, atoo, boonsituu fi kanneen biroon kilaasteraan misoome qaamolee garaagaraan daawwatameera. Aanaalee limmuu fi giddaa ayyaanatti rakkoo nageenya kanaan dura ture qindoomina qaamolee nageenyaa fi hawaasatiin hojii hojjetamee nageenyi waaraan waan dhufuu danda'eef bara kana inisheetiiviin akka qonnaatti qabaman milkaa'aa jiraachuu bulchaan aanaa limmuu obbo Mitikkuu Mokonninii fi bulchaan aanaa giddaa ayyaanaa obbo Hunanyaa Darajjee himaniiru. Lamaan sadan darbeerraa kaasee aanaan keenya rakkoo finxaaleeyyii adda addaadhaan rakkoo hamaadhaaf saaxilamaa ture. Erga sanaas hojiiwwan siyaasaa fi ijaarsaa bal'aa hojjetameen uummanni kun deebi'ee akka qe'eesaatti deebi'u ta'eera. Keessattuu naannoon kun kilaastera Arqumbee jechuun beekama. Kilaastera sabaaf sablammiin keessa jiraatudha. Yeroo ammaa maree bal'aa geggeessuudhaan qe'eesaanitti akka deebi'an goone keessattuu akka aanaatti hojiiwwan misoomaa babal'aa qabanne milkeessuu keessatti gahee adda durummaa isaanii ba'atanii hojiin bal'aan hojjetameera. Keessumaayyuu inisheetiivii haaraa ruuziidhaan shaakalli bara kana godhameen akka milkaa'ina guddaa tokkotti fudhannee ilaaluun ni danda'ama. Boqqolloon karaa bareedaa ta'een atarboonsituun keessumaayyuu FTC yookaan eriyaa yaalii irratti hojiiwwan hojjetamaa jiran galma qabanne wajjin yeroo laallu milkaa'ina guddaa tokko fudhannee fudhachuun ni danda'ama. Qonnaan bultoonni ooyiruun isaanii daawwatame yaada kennaniin waggoottan darban sababa rakkoo nageenyaan lafa qaban qotaa akka hin turre himanii bara kana nageenyi waaraan waan dhufeef nageenya naannoo isaanii eeggachaa lafa isaanii misoomsaa akka jiranii fi bu'aa gaarii kan abdatan ta'uu himaniiru. Amma hojiin hojjechaa jirru iddoo kanatti kan argamaa jiru salixadha. Boqqolloollee bakka biraa lawuziillee waan akkasii kana hundumaa facaasne jechuudha. Nama 16 gurmaa'ina nama 16 of jalatti hin qaban durataa isaaniidha. Akkasittiinidha qonne. Lafti keenya hektaara 32dha. Kanarraa yoo xiqqaate kuntaala nuti hanga kuntaala 320tti abdiin nuti irraa qabna. Amma ijaaramnee nama 17 taanee hektaara 33 kana hojjenne. Bara oomishaa 2016-2017tti lafa hektaara 800 caalu midhaan gosa garaagaraatiin kan misoome ta'uu kan himan ammoo itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Wallaggaa Bahaa obbo Asfaa Hambisaa kanarraas callaan kuntaalli miliyoona 25 ol kan abdatamu ta'uu himaniiru. Midhaanii misooma waliigalaa lafa hektaara 865 yeroo ammaa kana qonna jirachuudha. Isaan kanas kilaasteraan yeroo laallu walumaa galachuudhaan midhaan qotame dhibbantaanni 80 kilaasteraanii kan keessaa lafti hektaarri 165 kilaasteraan qonnee walumaa galamachuudha. Oomisha waliigalaa immoo lafa amma kana qonnee booddee oomisha miliyoona 25 jechuudha kan nuti argachuudhaaf karoorsaa jirru. Hektaara tokkotti giddu galeessaan hektaara kuntaala 38 argachuudhaaf hojjetaa jira jechuudha. Kalau budi jawa ala nala le manir kat
qalbiina boojite alanala galteera taafi alanala amma shokko malli maale nangalle kaayitaale kan jiddaaf dubaay malee taa'u jette buna koollee jennee deemte gatte ergan deema jette deemi silaa anaaf maangootu dubaay jaala jiddaaf dubaay malee taa'u jette buna koollee jennee deemte gatte ergan deema jette beeluu silaa anaaf maangootu dubaay jaala. daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromootti gara oduutti nutti darbaa. Hojiiwwan riifoormii EBC'n hojjetaa jiru mootummaan kan tumsu ta'uu sadarkaa ministeeraatti qindeessaan giddugala ijaarsa dimokiraasii Dr. Biqilaa Hurrisaa himan. Hojii raawwachiisaa olaanaan koorporeeshinii biroodkaastingii Itoophiyaa EBC Itoophiyaa qabiyyee fi bifiyyee irratti fooyya'insa hedduu taasisaa jiraachuu ibsanii jiru. Heeraan Silashii dabalata qabdi. EBC'n istiidiyoo haarawaa fi sadarkaa isaa eeggate Jimmaatti bane bakka hooggantoonni fi keessummoonni biroo akkasuma bakka buutonni hawaasa magaalaa Jimmaa fi naannawaa ishee argamanitti eebbisiiseera. Sirna eebbaa kanarratti argamuun haasawaa kan taasisan sadarkaa ministeeraatti qindeessaan giddugala ijaarsa dimokiraasii Dr. Biqilaa Hurrisaa mootummaan hojiilee riifoormii EBC'n gadi fageenyaan taasisaa jiru itti fufiinsaan tumsuu fi itti fufa jedhaniiru. ከለውጡ ጋር የተራመደ ራሱን ቆሞ ሪፎርም ያደረገ የሐሳብ ሪፎርም EBC'n jijjiirama waliin tarkaanfataa jira. Riifoormii yaadaa, riifoormii editoriaalii, riifoormii qabiyyee bifiyyee taasisaa jira. Riifoormii caaseeffamaa fi hojmaataa taasisaa jira. Riifoormii hooggansaa fi humna namaa akkasuma riifoormii teekinooloojii taasisaa jira. Miidiyaa biyya ceesisuu waan taataniif uummanni Itoophiyaas uummanni Jimmaas isin galateeffata. Mootummaanis riifoormii eegaltanii irratti akkuma isin deeggaraa jiru caalmatti uummatatti gadi bu'uuf carraaqqii taasisaa jirtanii yaada uummatarraa gara mootummaatti mootummaarraas gara uummataa sirnaan akka dhaqqabuuf carraaqqii taasisaa jirtanii irratti itti fufiinsaan kan isin tumsuu ta'uu isinii ibsuun barbaada. እንደ መንግስት ሚናችንን የምንጫወት መሆኑን በዚሁ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። Sirna eebba istiidiyoo EBC Jimmaa kanarratti keessummaa kabajaa gara biraa ta'uun kan argaman Daayirektarri olaanaan abbaa taayitaa biroodkaastingii Itoophiyaa EBC'n Jimmaatti istiidiyoo banuun isaa hawaasaa fi godinaalee naannichatti argamanis kan fayyadu ta'uu ibsan. EBC'n aadaa fi duudhaalee gaggaarii godina Jimmaa fi naannawichaa caalmaatti akka mul'isuufis dhaaman. እዚህ ብዙ ታሪክ አለ። As aadaa fi seenaa hedduutu jira. Waan himamu hedduutu jira. Itoophiyaa seeneffama waloon ijaaruuf yaadama qabamee irratti hojjetamaa jiruutiif Jimmaan iddoo argamaati. Taarsimaa oftudha. Qabiyyee isaa fooyyessuuf carraaqqii EBC'n taasisaa jiruuf Jimmaan fi naannofti ishee murteessaadha. Kanaafuu kana milkeessuu keessaniin gammaduu qabdu. EBC'n caalmatti dhaqqabamaa of taasisuuf istuudiyoowwan dabalataas banaati kan jiru. Warra Jimmaa istuudiyoo qe'ee keessanitti banamee kanatti fayyadamaati aadaa fi duudhaa keessanii sirriitti gurguradhaa. EBC'n aadaa fi duudhaa gaggaarii naannawichaa hanga ammaatti hin mul'atiniis akka mul'iftan waadaan isiniin jedha. የመጣውን እድል መጠቀም ያስፈልጋል። Hojii raawwachiisaa olaanaan EBC Geetinnat Taaddasaa EBC'n qabiyyee fi bifiyyee isaa fooyyessuun fedhii daawwattootaa fi dhaggeeffattootaa guutuuf hojiilee riifoormii hedduu hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. EBC'n yeroowwan itti aananittis istuudiyoowwanii fi chaanaaliiwwan dabalataa eebbisiisuuf akka jirus dhaamaniiru. የአድማጭ ተመልካቾቻችንን ፍላጎት ለማሟላት በሚያስችለን አግባብ እንሰራለን። Karaa fedhii dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaa guutuuf nu dandeessisuutiin ni hojjenna. Istuudiyoon asitti bannees qaama qabiyyee keenya fooyyessuu keessaa tokko ta'uu akka hubattan isin beeksisuun barbaada. Chaanaalii televezyiyoonaa 5 qabna. Kana keessaa tokko chaanaalii afaan Oromooti. Uummanni Jimmaa hordofaa akka jirtan nan beeka. Guyyoota muraasa ni eebbifna. Guyyoota muraasa booda tamsaasa chaanaalii paarlaamaa ETVs ni eegalla. Chaanaalii daa'immaniis qabna. Waan hordoftaniif guddisnee isin galateeffanna. Jimmi bakka argama beekumsaa fi ogummaati. Qabiyyeen keenya isin biraa ni burqa. Hojii keenya qabiyyee fi bifiyyee fooyyessuu eegallee cimsinee itti fufna. በቀጣይ የያዝናቸው የይዘት ለውጥ ስራዎቻችን በጣም ሰፊ ናቸው። በአፋን ኦሮሞ ቻናል እንዳልኩት ነው። EBC'n istiidiyoo isaa magaalaa Jimmaatti banuun aadaa fi seenaa magaalittiin qabdu beeksisuu irratti gahee guddaa akka bahatu abdachuu isaanii jiraattonni magaalittii himanii jiru. Jamiila Jamaal yaada isaanii nu ergitee akka nutti dhiyaata.
EBC'n asitti banamuusaa gammachuu guddaadha. Akka biyyaattis akka magaalattis gammachuu guddaatu dhaga'ameera. Sababaan isaas immoo miidiyaan uummataa fi mootummaa walitti butuu hin danda'a, walitti fiduu danda'a. Kan biraa immoo diinagdee keenya piroomoot gochuunis hin danda'ama. Naannoo kanarratti aadaan, duudhaan, seenaan gurguddaan waan jiruuf isa itti dabarsuudhaaf biyya keenya keessa maaltu jira kan jedhu sanas baasuudhaafis afaan uummataa ta'uudhaafis faayidaa guddaa waan qabuuf baay'ee gammanneera baga nagaan dhuftan. Baay'ee natti tolee jira. Maaliif jennaan namumti intiniisa yaada isaa ibsatee yaada gaariis yaada wayyaa'uu jirus akkan ibsatudha jedheetan yaada. Kun immoo banamuu isaatiif baay'ee carraa guddaadha galatoomaan jedha. Magaalaa kana keessatti miidiyaan kun banamuunsaa as dhufee banamuunsaa gammachuu guddaa nutti uumeera. Magaalli Jimmaa seenaa guddaa qabdi. Aadaadhaan turizimiidhaan gadi bu'ee EBC'n seenaa gurguddaa Itoophiyaadhaaf dhiyeessa jedheen abdii guddaa qaba. Akka magaalaa jiraataa magaalaa kanaatti baay'ee gammanneerra. Hawaasarraa immoo cimina ta'e qaba. Kun kan kooti jedhee itti fufuu qaba. Itti fufee yaada isaa ibsuu qaba. Yaada gaarii, yaada waliigaltee nuuf kennu, waliigalee kanarratti deemna jechuu qaba jedheetan yaada. Hojiin EBC'n dhaqqabummaa isaa babal'isuudhaaf hojjetaa jiru guddina aadaa fi afaan Oromoofis gumaacha akka qabaatu hayyoonni Yuunivarsiitii Jimmaa fi jiraattonni godinichaa waamicha dabarsan. Korporeeshinichi qabiyyeef xiyyeeffannoo olaanaa akka kennu dhaamanii jiru. Mangistuu Akkumaa. Jiraattonni godina Jimmaa fi hayyoonni Yuunivarsiitii Jimmaa ETV'n afaan Oromoo tamsaasa Saayitii 24 taasisuun isaa guddina afaanichaa fi shoora olaanaa qabaa jedhan. Waggaa tokko keessattis qophiileenii fi oduun chaanaalii ETV afaan Oromootiin tamsa'aa turanis gaarii fi jajjabeeffamuu kan qaban akka ta'es himaniiru. Qophiiwwan baay'een isaanii baay'ee kan jajjabeeffamuu qabanidha. Keessattuu fakkeenyaaf diraamaan Irkoo jedhamu achirratti darbaa jira. Diraamaa sana fa'aa baay'ee kan daawwatamudha. Sagantaaleen adda addaa achirratti darbaa jiran baay'ee wanta gabbachuu qabanii fi namoonni yaada adda addaatiin yaada isaanii irratti daddabarfatan waltajjiileen adda addaa sagantaaleen adda addaa jiru. Akka fakkeenyaatti masaraa Abbaa Jifaar meeshaalee achi keessatti fayyadamaa turre aanolee irratti illee uffannaa aadaa kanallee gabaasaa turanii TV'n EBC'n akka magaalaa Gaarootti dhufe kana daawwachaa ture dabarsaas ture achi dhufaniiti kan isaan gabaasaa turan. Amma as dhiyaachuu jiraatiin immoo moor aadaan uummataa akka nyaanni aadaa uummataa uffannaan uummataa hojiinni bu'uuraalee misoomaa hojii hundaan hojjetu immoo sirriitti kan inni sagantaa sanarratti darbuuf uummatichi fayyadamaa. Hojiiwwan gaggaariin hojjetaman akka jirutti ta'e qophiileen xiyyeeffannoo argatanii fooyyeffamuu qaban jiraachuus hayyoonnii fi daawwattoonni kunneen himaniiru. Duudhaan Oromoo hedduunsaa tokkummaa Itoophiyaa ijaaruu keessatti baay'ee barbaachisaadha. Duudhaan sirna gadaa kanaaf sana kan of keessaa qabu. Utuu dhiyaate baay'ee bareedaa ta'an jedha. Kan ammoo wanatti jiru gaariidha. Yeroo baay'ee sagantaan darbu haguuggii iddoo hunda utuu hammate maaliif aadaa dhokataa waan daawwatamuu qabu bakka itti hawwata turistii ta'an baay'een jiraachuu danda'u akka godina Jimmaatti. Kanaaf kanarratti moor xiyyeeffatee akka inni hojjetu utuu taasise. Diraamaa keessatti bakka itti fooyya'uu qabu. Fiilmiin barbaachisummaa isaan qabne ijoolleen ilaaluudhaaf fedhii hin qabne ijoolleedhaaf ilaaluun barbaachisaan ta'an yeroo tokko kan darbee mul'atu jira. Diraamaan kun maal keessatti sitti fakkaata? Yeroo adda addaa akkaataa namni itti saamamu, akkaataa itti manni cabsamu, akkaataa akkasii kana warri intinaa diraamee meeshaalee qabatanii irratti hojjetan jiru miti. Ijoolleen ala salaalanii kaane abba meeshaa naa bitee jedhu, shugguxii naa bitee jedhu. Kun immooshiiniin dhoomu baroo miti. Diraamaa fi intinii bohaartii adda addaa irratti kan wanti isin jalqabdan jira. Garuu immoo bal'ina akka saba keenyaa fi wanti barbaadamu hin geenye jalqabbiin jiru garuu gaariidha. Fakkeenyaaf amma waa'ee oduu irratti kan addunyaa akkaataa nama hawwatuun wanti jalqabame jira. ETV'n afaan Oromoo sa'aatii bal'aa qabutti fayyadamuun kana caala hojjechuu akka qabus dhaamaniiru. Amma sagantaa bal'inaan hojjechuudha. Tokko keessattuu sagantaa aadaa irratti xiyyeeffatan seenaa barsiisan dookumantariileen garaagaraa aadaan Oromoo seenaan Oromoo ammallee tuqamee hin dhumne kana dookumantariidhaan dhalootaaf ol kaa'u dookumantarii garaagaraa hojjechuudhaan aadaa naannoo tokko qabaru gochuu kana malees kaalchiraal turizimii isa jedhan san naannolee tokkotti naannolee hunda keessa aadaatu jira duudhaatu jira qabeenyaalee turizimii garaagaraatu jira sana beeksisu darbee sagantaaleen barnootaa wal qabatan barsiisoo ta'an
garaagaraa utuutti dhiyaatanii baay'ee gaarii ta'a. Sagantaan ijoollees eegaluu dhiisuun barree yoo eegalee ijoolleen kan keenya afaan isiitiin aadaa isii barataa guddatti jechuudha.